Aleykum warahmatullaahi wabarakaatu Walloo fi Arsii jettee dhiiga miskiinaa jiissutti jirta Yoo nama Rabbitti amane taate dhaamsi Nabi Muhammad kun si haa gayu Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi edaa wanni mallattoo qiyaamaa ittiin beekan beekumsi fuudhamee wallaalli heddummaatee wayaksuru lharju jedha Namni lubbuu wal balleessutu wal ajjeesutu heddummaataa jedhan edaa kana. Miskiina biyyaa bahee waan nyaatu waan dhugu hin qabne osoo dhukkubsatee mana yaalaa dhaquu hin dandeenyetu har'a laayivii wal waraabaa qoree wal nyaachisee lubbuu walii balleessaa jira. Fuulduree Rabbii keetiitti waan himtu qophaa'i. Deebii Rabbiif deebiftu qophaa'i guyyaa qiyaamaa Rabbi irraa si gaafatuuf deema. Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wa salaamuhu alayhi maal jedhe? Law anna ahla as-samaa'i wal ard ishtarakuu fi dami mu'minin osoo warri samaawaataa fi dachiillee dhiiga nama muslimaa nama miskiina tokkoo jiissuu keessatti osoo walitti qabamanii qooda keessaa fudhatanii la akabbahumullaahu finnaar cufa isaanii rabbi ibidda jahannamitti guura jedhan nama lubbuu ajjeesee miti qooduma ka keessaa fudhate ka laayifii fi laayivii irratti ammootu waraabaa laayikiin deeggaree fi koomantiin deeggarellee guyyaa qiyaamaa qooda keessaa qabdaa beeki Wanni ati irraa gaafatamuu deemtu dhiiga namaati. Yaa nama har'a Walloon bakka bu'e jettee, gosummaaf kaatee Arsii bakka bu'e jettee, miskiina wal quba hin qabne, waluu hin beeyne jiruu, jiruu ufii jijjiiruuf biyyaa baheetiniin jedhe irratti rakkinna walirra geessaatiniin jirtan. Rabbii kee sodaadhu. Deebii Rabbii keetiifillee qopheessi guyyaa qiyaamaa. Rabbi si gaafatuuf deema waan taateef. Guyyaa qiyaamaa jedhe Nabi Muhammad salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi awwalu maa yus'alu bihi al-abdu yawma al-qiyaamati ad-dimaa. Wanni ilmi namaa irraa gaafatamu, wanni namni irraa gaafatamu dura guyyaa qiyaamaa dhiiga jedhe. Dhiiga namaati jedhe. Ati har'a dhiiga bira tartee lubbuu wal balleessite. Lubbuun ilma namaa kabajaa qabdi. Namni lubbuu takka ajjeese akka nama addunyaarra jiru guutuu fixeeti jedhe Rabbi. Min ajli dhaalika katabnaa alaa banii Israa'iil annahu man qatala nafsan bighayri nafs aw fasaadin fil ardi faka'annamaa qatala annaasa jamiicaa. Namni lubbuu takka balleesse nama addunyaarra jiru guutuu galaafate jedhe. Namni lubbuu takka jiraachise nama addunyaarra jiru guutuu jiraachise jedhe. Ati har'a maal irratti dhiiga wal jiisaatiin hin jirta? Deebii Rabbii keetii qopheessi. Aakhiratii miti addunyaa kanarratti Rabbi si xiqqeessa. Aakhirattii miti addunyaa kanarratti Rabbi si salphisuuf deema. Akka itti Rabbi isin salphisu ammootu eega.